Shari'aan zaahira an kijiba kanan beeku. Ani kijiba kanan beeku. Kabajaa fi uffata abbatu ofirraa mulqaa jedhe Oromoon. Nadhittii tana jala kan akka anaa qaanee ni jira. Wantoota isiin gootun anatu jala saalfate kino. Sila coraa qabdi namtittiin tun. Shari'aan zaahira an kijiba kanan beeku. Ani kijiba kanan beeku. Kabajaa fi uffata abbatu ofirraa mulqaa jedhe Oromoon. Balleessaan keenna beetanii nama hordofuu qabnu, nama deeggaruu qabnu gargar baasnee hin beeynu. Nutu balleessaa qaba. Kan isaan ijoollee Oromooti. Oromoof quuqamanii saba isaaniitii dhaabbatan jenneetiin hin jala girrisnu badiin keenna. Isin like follow gooneetiin isin laaluun badiin keenna. Kan nama arrabsaatiin waan hin taane qaaqaatiin beekamtii argatee fi kan beekumsa sammuu qabu gargar baasnee beekuu wallaaluun badiin keenna. Shari'aa maqaan dhayinaa. Shari'aan dhalaa haajinabiyyii taate harkaan cabbaxeen siin jedhettuun kaleen siin jedhuun kan ammattee kissing godhuu miti. Moo waa'ee shari'aa maali beekta najisa? Ofii keetii maraadhu waan feete ta'e intalattiilee cicciradha waan fedhan godha waa'ee shari'aa garuu as keessan galchinaa. Maali beektan waa'ee amantii isin? Akka sadaqaa duraanii hiyyeessa beenaa kan sadaqaa kadhatu isin akka miidiyaa kanarra teettanii takka lama jettanii yoo achi isin laalan Oromoo safuuf aadaa keessan beektan fakkaata. Waan aadaa keessan beeksiftan fakkaattan. Kijibdoota. Waan feetan ta'a. Baguma Oromoon guutuun akka keessan hin ta'in. Baguma Oromoon guutuun akka keessan hin xiqqaatin. Ani kan garaa na gubu maal akka ta'e beektani? Haati faaxee sirrii jirti. Ijoolleen teenna hunduu teenna kol dhungatu kan warri jettan amantiin eessa dhaqe? Islaamummaa eessa gootan jedha. Dhiisaa safuu, dhiisaa aadaa, dhiisaa Oromummaa jinni jaanka. Eessa dhaqe islaamummaan? Inumaa shari'aa minaamina jedheetiin nutti qabaxaraa jiru dhufeetiin. Subhaanal Khaaliq yaa Rabbii kiyya dhuma keenya nu bareecha. Kan nama waan badaa irratti agaru nama gorsee nama qajeelchutu yeroo ammaa kana badaa jira. Kan beekaa jennuun wallaalle wallaalaa ta'ee jira. Kan wallaalaa jennu akka beekaa of godha. Yeroo ammaa kana beekan us jedhee yeroo taa'u wallaalan bahiitiin waan kaanii kaan laaqa kaanii kaan balleessa addunyaa tana maanqaa jira. Dhugaa qabdan nutu kabajaa isinitti godhe. Nutu ol isin kaase. Nutu Oromoodha isin hin jenne. Nama sabaa quuqamu isin hin jenne. Nama waa beeku beekaa kennan isin hin jenne. Yoom wallaaltu gadi galtuu akka taatan beeyne. Sadarkaa kanaan akka xiqqaattan hin beeyne. Nama akkabaabalii haati faaxee yoo kaayiroo dhufte akkabaabalii akkana gootaniifi akkana warroonni amma bar aslitti hin dubbatina haadha faaxeetti hin dubbatina sirrii jiran jedhan shamarri takka har'allee yoo kaayiroo deemte akkasii. Maali kan akkanaan jedha bar maal nama ofitti kolfisiiftan maali araadummaan akkanaa sagaxummaadha kuni bar waan feetan ta'a maraadhaa amantii keessan fidina isin amantii keessan hin beeytanii waa'ee amantii hin beeytanii isin wanni biraa isin fudhatee jira. Please shari'aa waa'ee kaanii jinnii jaanka jettanii waan amantii as keessan fidina akka feetanitti maraadha yeroo ammaa kana waan addunyaan irra jirtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan uummata fayyaa keessani? Nadhittii tana jala kan akka anaa qaanee ni jira. Wantoota isiin gootun anatu jala saalfate kino. Sila coraa qabdi namtittiin tun. Pooppo kan akka saree abbaan arge arraabu. Shamtuu a'uuzu billaahi min sheexaan rajiim. Erga akka saree afaan keessa arraabdanii natu kissing irraa beeka natu kissing godhuu beeka agartanii kiyya natu beeka jettanii wudiddirii irratti deemsisaa jirtan tana kolkolee irratti barataa jirtani erga godhuun isin hin oolle waannichallee ta'odaaddaraatiin waa mara erga miidiyaa fiduun isin hin oolle daanyaa isin taana nuti murteessa kamtu dandaaf kamtu hin dandeenye maali uummanni gadheen girrisaan aboo Oromoon akkuma beekaa qabdu wallaalaas qabdi akkuma qaras qabdu doomaas qabdi. Araadummaa seetanii kan akka kan faranjiin afaan keessa ol arraabdan faranjoonni irratti guddatanii aadaa isaaniiti. Isin bar isinirraa fokkisaayyuu a'uuzu billa waan isinirraa bareedu isin fakkaatame gagama. Faaraa kan misimany araada hin kasin jedhe. Wallaahi laziim. Uummata gadhee kan uummata kan badan kan curaan irratti du'e kan maalummaa ofii dagate yoo asirra deemtanii Oromoo Oromoo jettan Oromoo fakkaattan aadaa fi safuu beektan fakkaattan. A'uuzu billahi. Ishi kan dhiiraa haa ta'u dhiirri hangam takka baalagee ta'u yeroo tokko irraa haasamaa ni dagatama. Shamarri akkamiin sadarkaa kanaan xiqqaatti? Sila kasi fuudhu horii kamiin jedhaa barani kama intalli tun dhugaa heerumteetiin abbaa manaa isii jalatti agarre taanan ani dhugaa dhiiran jedhu namticha san dhugama dhiiran jedhu. Indi abbaa manaa isiitti waame kaayiroon jedhanii eessa jira inni kinoo ka dhungatu ani ka biraa arga. Ka ilma isii ta'uu dhungataa agaraa jira. Meeti abbaan manaa isii. Jaarsi isiitti waamataa jira haadha faaxee. Jaarsi isii Kaanaadaa oofade jaarsi isii akkas godhu iddoo warroonni jettanii miidiyaa kanarraa hurgufaa turtani meeti jaarsi. Kinoo ka dhungatu kama dhungatu agaraan kaanii kaantu dhungata kami jaarsi walii kami. Diimaa gurraacha qal'aa gabaaba kami waliin. Giraanu gabbaa'ee bara. A'uuzu billahi. Yaa Rabbi, jalqabni keenya bareeda jechuun dhumni keenya ni bareeda jechuu miti. Jalqabni keenya fokkate jechuun dhumni keenyas ni fokkate jechuu miti. Rabbi dhuma keenya nu haa bareechu, akhlaaqa keenya nu haa tolchu. Garuu namni akka admee isaan ta'u maatii, hiriyaa, naannoon nu keessaa baane duraan bar kararratti yoo namni nu arge intalli baruu kararra dhaabattee yoo jedhan bakka morma keenya ol qabannee deemuu qaanfanna. Wallaahi laziim. Nummaan bakka shamarrummaan firiidamiin guddatte jedhaniyyuu yeroo ammaa kana bakka faaran hebadee ganaa isa ijaan banannee barisin ganaa araadummaa seetanii mi kana amma kinoo nama arrabsuu kissing wal godhuu wal ammatuu kana akka araadummaatitti ilaaltanii mi abboo osoo araadummaanii nuu dabaruun dhiistee Oromoon beekumsa argatuu dhiistee akkuma duraanii san tsaxxi jennee jiraannee jedheetiin hawwaa jiran tsaxxii dugulummaa duraanii san hawwaa.